beekamaa isaanii jechuudhaan akkasuma obboleessa keenya aggamni sitti aggamirraa baga rabbiin hambisee tanaan si gahee ammas haga dhumaatitti haga galma bilisummaa dhuftutti rabbiin umrii si haa dheeressu isiniin jechuudhaan Jawar kubbaa ofii lammaa harkaan gahee lammaan kubbaa gootee gara abiyyi rukute kubbaan goolii ta'e jarri foorfee. Akkana taphatee gahee balaa kochisiisa taphataa wal ta'e osoo jedhaa jiru haadha gaddachaanee yoo nuti wal hirru akka kubbaa goolii ta'e na gubbaa taphachuutti jiru hin agarre marru. Taphachuun duratti bakka kubbaan jirtu nama kubbaa itti dhiibnu goolii ta'e na goolii diinaa gargari haa baru. Tooftaa diina keenya kalee ofirraa cabsinee tokkummaa uummataa onnee saba keenyaa surrii saba keenyaa dursinee haa qabu. Tokko keenan gargar nu qoodanii nu waachuu malee akka taankiif jetti nu mo'uu hin dandeenye hin beekani jarru. Tokkummaan uummataa jettiif taankii caalaa itti walii gallee jala haasaraa duu isin jedha. Tokkummaan murteessitu. Jijjiiramni dhufee shakkii tokko qabu akka ajaa'ibaa kanatti xiixaa dhufe. Erguma masaraa mootummaa keessa lukaan seena sirna nafxanyaatiin buutameetiin kuufu. Abiyyi Oseenaan Gaafi Oromoodhaa kaleessa kaatu lubbuun Oromoo kumaaf jedhan irratti obbaata osoo hin deebisin hulaa ganyoota qabrii keessaa baatee nafxanyoota